Qur'aanni qaceelchaa kee tahuu filadhu. Kanaa bar yaa ayyuhal ladhiina aamanuun yaa ayyuhal ladhiina aamanuu jechuun maana isaa akkana jechuudha. Maali duuba? Quu anfusakum wa ahliikum naaraa. Ibiddarraa uf bitaa, ilmaan keessan, maatii teessanillee ibiddarraa bitaa jedhe. Ibiddarraa najaa baasaa. Ibiddarraa eewalaa. Abdallah ibn Mas'ud akka je'e, Rabbiin hoggaa Qur'aana keessatti yaa ayyuhalladhiina aamanuu je'e achi booda takkaa wahi ajajuu deema takkaa wahi irraa dhoorkuu deema gurra kee qaceellotti jallisii dhaggeeffadhu jedhe. Warra Qur'aanaati. Warra Qur'aanaati hogga Rabbiin yaa ayyuhalladhiina aamanuu je'e takkaa wahuma takka si ajajuu deema takkaa wahirraa si dhoorkuu deema. Qaceellotti gurra jallisii dhaggeeffadhu jedhe. Amma maal maal nu ajaje amma yaa ayyuhal ladhiina aamanuu eega jedhe maal nu ajaje amma? Maal nu ajaje? Quu anfusakum wa ahliikum ajaja amma. Ilmaan keessanii fi maatii teessan ibiddarraa tiysaa jedhe. Aliyyi ibnu Abii Xaalib radiyallahu anhu wa ardaa khaliifaa nabii keenyaa ka afraffaa. Maal jee aayata kana hoggaa fassaru? Addibuuhum wa allimuuhum. Joollee naamusa barsiisaa, barsiisas adabas qabsiisaa jee. Hiikkumti aayata kanaatu akkasi jee. Quu anfusakum wa ahliikum naaraa jechuun adaba qabsiisaa, barsiisaa. Namni adabaan guddate, namni waa barate, mataa isaa hamturraa tiiysa, ibiddarraa tiiyfame jechuudha. Akkanatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ajaja nuuf kenne. Eega akkas taate ilmaan barsiisuun, adaba qabsiisuun ma'anan sii maal jechuu? Jannatumaa fi ibidda jechuudha. Quu anfusakum wa ahliikum naara karaa bareedan ilmoo qabdee guddiftee jannataaf oolchite jechuudha. Yoo karaa kana dagatte immoo ibiddaaf oolte ilmoon jechuudha. Kana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuun jedhe. Falaa majaala littafriixi fi haadhihi almuhimma. Karaan tokkolleen hin jiru bakkiti itti nuti sababaa godhannee ilmaan guddisurraa, ilmaan adaba diin barsiisurraa itti boqannu yoo'au ittiin dhibooynu tokkolleen hin jiru. Ajajaatu Rabbi irraa nu kenname. Horuu ooluun hin taatu, ni hora namni uumaa Rabbii. Silaa namni gariin odoo horuu baatee irra gaarii beeka. Laakiin amrii Rabbii akkas hin jettu, ni hora namni. Wanni xiyyeeffannu ilmoon nuti horru tun hizbi qoxoraa ijoollee guyyuma ummata lakkaawan maqaasii kataban osoo hin taane ilmoo ayaa qabdu akka taatu wareegama hanga dhaluu fi qallabuuf laffaanee ol guddisuuf laffa'uu barbaachisa. Akkamitti eessatti gad deemnee ilaalla yoo Rabbi jedhe. Akkami guddifna? Eessa guddifna? Maaltu nurraa eegama? Fuula dura laalla yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Laa budda abadan abbaan fedhe ilmoo adaba qabsiisuu qaba, barsiisuu qaba. Nabi akki jiru sallallahu alaihi wasallam allimuu wa yassiruu walaa tu'assiruu. Barsiisaa. Amrillee laaffisaa. Namni waa barsiisu, namni waa guddisu, namni bu'aa wahii eeggatu karaa laafaa deemuu qaba. Jarjaruu fi amrii jabeessuun bu'aa namaan fidu. Barsiisaa amrillee laaffisaa. Barnoota kenninuu fi akkaatuma kennu hunda keessatti karaa laafaa adaba jechuun adaba nama qabsiisuu jechuun waan laafaa miti. Adaba nama qabsanii adabarra nama guddisuu waa nama barsiisuu waan cimaa waan ta'eef amrii laaffisaa deemaa hin jajjabeessinaa. Irra caala waan ilmoodhaaf kenninuu irra caala waan abbaan ilmoof kennu adaba. Kadhalika uddibtu hattaa saara min khuluqi anni wajadtu shiimati al-akhlaaqi al-adabu. Irra caalaan waan namni jiruu tana keessa qabaatu haala fi amala adaba bareedaa jechuudha. Adaba bareedaa jechuudha. فعلى المخلصين من هذه الأمة أمة محمد صلى الله عليه وسلم warri hawaasa fiitiif dhaabbate hawaasa fiitiif wareegama kafaluudhaaf Lubbuu isaa qodhaa godhu. Wallaalaa ummataa barsiisu. Dogoggoraa isaanii sirreessu. Warri dhimmi kun isa laalchisu. Isaa'uu dhimmi amantii wajji wal qabatu isa laalchisu. Akka gaariitti marxoo isaanii mudhii isaanii jabeessuu barbaachisa. Wareegamaa fi wareegamaan hojjetuu barbaachisa bakka wareegama yeroo, wareegama qabeenya, wareegama beekumsaa waan sirraa eegamu naannawa kanatti kafaluu qabda waa'ee ilmaan irratti. Ilmaan jechuun bar har'a ilmaani malee boru abbootii biyyaati. Amata muraasa booda abbootii biyyaati. Biyya jaaraa jirti. Ummata jaaraa jirta. Mucaan har'a daa'ima fakkaatu fuula kee dura taa'u kuni boru nama jiruuf jireenya biyya tanaa marqu ta'a namtichi kun jiru. Kana wakkaadhaame. Amasii galaa dubbii. Kanaaf namtichi samii roobe seete ati namni. Samii roobuu ban namni nama namaa guddisaa beeka. Roobuma qofaan rooba malee samii namni samii roobu. Tolinnilleen hin roobu gowwaan ta'inaa tolinni nama roobu hin jiru. Akkanumatti guddinni, ulfinni, kabajaan, adabni, naamusni akkuma roobatti nama bu'ee namni akkuma dachiin rooba dhuydu kana dhuydi yoo jedhan. Kuni mana amafaafaa keenya. Ilmaan rabbiin namaaf kenna abbaan guddisa. Kana ujjala murita. Kennaan ilmoo eenyu kan namaa kennu? Allah. Ha guddise yoo? Ha guddise eenyu? Abba. Hawaasa. Ummata. Haga ilmoon tun darajaa tokko gubbaa geessutti abbaatu itti laffaa. Wanni kun wamatti laffa'anillee waanuma qabeenya sitti baasan ka yeroo sitti baasan tarratti kafalan. Li'annahu ilmaan kanaatu biyya boru. Amata 50 irraa booda daa'ima xiqqaan kun amata 30 irraa booda mucaa kanaaf biyya tanaatu. Waanuma har'a nuti isa qabsiifneen dalaga inni gaafa sana. Yoos hannaa fi cubbuu fi kijibaa fi rakkoo barsiifne wajji guddatee achi dhaqaa yaa waylanaa guyyaa san kasaaraan buute. Masii galee akkas jedhaniin namni kun marxifatu qaba. Warri tajaajila hawaasaa kennu litanshi'ati jiilin على نمط الجيل الذي رباه محمد صلى الله عليه وسلم. أجلو مدي سالي جبيسو قبان. إلمان قد سرت جاراتو خجارا نبي محمد فكاتو صلى الله عليه وسلم. قدس أكا قدس نبي محمد فكات صلى الله عليه وسلم. قدسا قدسوف أبوني هاوان برسيسوني مدي ساني جبيسو قامني دمبلاجي. ولن يكون هذا إلا باكتفاء أثر واتباع منهجه صلى الله عليه وسلم. خنا قافني قوتو أرغن يو خرا نبي محمد ديمني قوفة صلى الله عليه وسلم. دنيا را قدسة إلماني هدو جرى تربية. التربية ونجي أن دنيا قبت فني درجاتكم عليه منستير اتدابة الرجل تبيخ. والله فامي وني قام برنوتا جانكم قوتون وزارة التعليم والتربية تجانتون ministeera of danda'e beeki wanni ammaan xarafa as taa'ee masgidatti haasawtu akkasii beeki. Namuu waa guddifna ja'a. Namuu akka ilaalcha qabutti guddisa. Akka beekanitti mana eegan jedhan afaan Oromoo. Akkuma eegi masgida kana yoo jedhan akkuma beektutti eeydaati. Guddisata akka beekutti guddisa namni. Ammoo guddisni firii qabu. Ka bu'aa qabu yoo karaa Nabi Muhammad deemne qofa sallallahu alaihi wasallam. Kana jaadu. Maal jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala wa in tutiicuuhu tahtaduu. Yoo Nabi Muhammad tole jettan sallallahu alaihi wasallam ni qajeeltanii ja. Ni qajeeltan. Diinifis, duniyaas, diinagdees jallinni isin hin mudatu. Nuun jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waan amma namni bocee fi ilmaan guddisuu irratti namni katabee fi waan namtichi beekaan tokko barreesse fi kakuun cophee maal jedhaniini bocee fi kakuun marqee fi kakuun laaqee kana hundarra karaa Nabi Muhammad yoo deemne qofa ilmaan irratti milkaa'uu dandeenya akka ummata Islaamaati. Namoonni biroollee yoo waan kana fudhate isa fayyada.